Dhaammattee jala. Maqaa kana dumaashiti. Dumaashita jaartii na jala fadhu deemta ammas. No, obboleessa kiyya. Mucaan kun baala keedha gisee mana namaa dhufes. Hay, obboleessa kiyya, ani akka Kadiir martuu jee mana namaa dhaqee ija akkamitti hin babaasu ani. Maaya. Assalaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Murtii guutuu fi Bilaal keessaa kam feete? Viidiyoo bani jeerree dura. Nin beeka. Dura dhaabbuu kaa. Nutuu ni feenaa, dura dhaabbuun ilaallaa kaa. Dura laallee kam feete? Wallahi nuti ni Ay, Bilaal. Ayawi. Jettee. Ni marattaa? Ni marattaayi. An dhiira arboo. Humaan qabu guyyaa 3 fi 4 gisee siree rafa rakkanoo. Dhiiraadha. Maaya bareedduu viidiyoo. Oh, ejje. An dhiira naan jaa hin amanu argu malee. Maaya. Zammaanoo, mana qalamaa jirtaa sasaayiba kiyya. Mana qalamaa hin jiru, mana blackboardiitiin jira. Wallahi mana qalamaa jira fakkaata haruuza. Hin jiru, qalama hin jiru. Maya, viidiyoo bani mee qashtii teenya. Leeyilaa. Murtii guutuu fudhu. Namuma osoo taa'u jiru, mucaan murtii guutuu jedhanii kun namuma osoo taa'u jiru bishaan itti dhaqan. Maali? Amma maaliin godhe mina keessummaan simadhe? Nagarree takkaa dhalaa bareedduu nagarree. Hai. Awwataa egaa. Micoon tun silaa famous taate das na jaa wallahi. Namni bareedaa famous ta'u, by the way. Zammaanoo na famous. Namni bareedaa famous ta'uu deemuu silaatuun taane garaadha. Yeroo hedduu namni bareedaan famous hin ta'u. Ee, namni bareedaan famous ta'u. Dura bozamii. Dhugaadha wallahi. Silaa nutuu famous taanee bar. Silaa amma anaa famous jechuun kiyya. Aboo qaami silaa nutuu famous taane kan jiru. Silaa anaa famous taane. Dhugaa famous'uun fadhaa bar. Heerumuu feeta moo famous'uu feeta? Heerumnaan famousummaa miti. Murtii guutuun heerumtu ati yoo famous'uu feete. Murtii guutuun heerumtu. Maaya. Silaa namni heeruman kana hunoo mucaa kana silaa namni heeruman. Laafuu nuti bar. Boosni jiraami. Murtii guutuun heerumtu. Salaamu alaikum. Badoo moo? Salam badoo. Waalaikum salaam baddoo. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Murtii guutuu micoo agarraan numa jijjiirame kam? Haa, mucaan hin diimanne waan gurraattii takkaa Dura wal fuunuu jettee bar dhaga'uutti. jira reefu amma diimee. Mucaa reefu gurraachin harku jira, micoon ol seennaan numa jijjiirame. Makeupii mucaa kana Micoo waan mucaa kana wallahi. Wal fuunuu duruu jettee bar ishiin. Eenyuti si hojjumoo? Ishii jee anaa miti. Yaa miyyoo tiyya, maal yaa qaxara cabuu feeta, yaa obboloo tiyya, maaluma rabbi si godhe. Qaxara jaban yoo murtii guutuu argu. Maya. Maya. Mee isiin haa hayaa jettu ammaan Wayo dhufee. isirraa dhageenya. Maya, dubbadhu, waan reefu jettu. Akkam? Warri- Yooni bar Bilaal murtii guutuu heerumtee ni famous ta'a jee mire wal fuunuu hin jaa. Noona. Akkas godhe. Ii mitilee duuba wayi. Mucaan Famous taane Famousummaa rafee tiree gosa. Ana moo famousummaa feeti Maya? Waan namummaadhaa mire. Lakki, waanaan qarshiidha. Qarshii jaalalti qarshiin hin madaalamtu bara. Akkam dhalaan amma nama qarshii hin qabne muuza moo gishtaan teessanii jettiini? Kan hin amanin. Kuni ni dhumaa bara. Kum Maalleen ni dhuma jaalalatu. Jaartiin isin dhumtii barma jaalalti isin Akkamiin agarsiifte sama? Mee akkamiin agarsiifte tun ni dhumti teette, mee akkamiin agarsiifte? Kun jettee. Kun ni dhumaa bara, zammeen hin sobee badoo. Amma kan ni hafee bara kan lakkaa'uun walumaa erguu malee akkana jee kun ni dhuma jee. Ni hafee. Laa, ni dhuma hundinuu. Amma ati badhaasa ofii murtii guutuu kanarraa silaa kamaa lan fedha. Haquma rabbii himta gini. Haqa rabbii himtaa. Badhaasa viidiyoo kanatti. Badhaasa banadhu ayyee. Keessaa laallattu. Asiif. Ati immoo wallahi dhaga'i gude heeruma feetaami. Haa. Yaa Bilaal. Commander heerumuu qabda. Ayyee maal Murtii jedhu? guutuu heerumuu qabda. Murtii guutuu. Heeruma barbaaddaami. Murtii guutuu heerumnaan murtii guutuu ta'e Badoo hinaaffaan. banadhu kaa viidiyoo. Heerummaa ta murtii guutuu Qoy heerumtu ta'e badhaasa eegu jira. dandeessu. Ta obsa qabdu. Allaan ni Bilaal si irraanfadhe, akkam dhiifama? Haa ona. Lakkii saahiba kiyya. Lakkii, lakkii, isa dura narraa fatarsiisi. Karaa meeqa sirra faxaru jira gowwa. Yaa saahiba kiyya kanarraa faxarsiisi dura. Karaa sanarraa faxarsiisi dura. Nama qallaa faxaru. Badoo bansiisi. Nama qallaa waan fuudhu isaanii. Namni kun amma yoo fuudheen duu obboleessa kiyya reeffa hin awwaallu. Hammee moo warra Mucaan qaqallaa kun habar mucaan ijoollee akkas jennaan jenna malee. Murti guuto. Irraanfadhe mucuma kanaa. Saahiba kiyyaan zammaan odii antiyya tana rakkatiniiti isuma kanaan irraa wanta ciyyaa. Kun osoo bahara kana guutuu dhala jijjiirani. Nama daakee kun mucaan baala akkuma argattu isa qabna xiyyaala. Tanaafiin jaamii. Eegaa murtii guutuu bararuu geefi sumaami ka dhaabbachuu jiru. Na'am hunnoo fuudhii sana miccoo miyyoo. Rabbi si haa dandeessisu. Miidiyaa garagalchee. Rabbi si haa dandeessisu. Duuba ati amma maal feti maa naa galuu dide. Itti miree maya waan feetu itti maal. Maya. Maya si godhu. Maya si godhu. Follow si godhu cuqii. Gabbaa wal godha abbaa kiyya abbaa baala abbaa isin lachuutu. Baala anjumaa qabu nan. Astagfirullah alazim. Aborsi Ay, naa murtii guutuu afaan baadhagee nama Obboleessa jaa. follow si godhuun jeeni bara. Ati wooma godhuu kana maali? Afaan baadhagee biyya murtii guutuu. Mucaa Maal kana. deemtu maano amman deebi'ee bara. Bara duratti illee viidiyoo. Murtii guutuu afaan baadhagee beektu. Miti wallaahi haa follow si godhuun jee bara no si godhee ammaa. Maa goota godhuu. Mucaati maaluma godhamu hayyi. Bar bar Yooma godhuu sabaata. Waa godhu gurbaan kun yaa akhi. Haa godhu waan kun ani isin rabshaan isin dhaabdan isa haa godhu maali? Ay, banadhu haa. Aya obboleessa godhaa. Baddo Ooyee. viidiyoo banadhu. Dukkana keessa jira zamaan birbirree isatti kuman taati wayi. Xiqqoo dhiisaa kan mucaa rakka. Baddoo duraan beeytanii maa viidiyoo binaa. Beeytanii dura. Miciyyoon haa filattu gaa keessa. Haa filattu. Akka Miciyyoon filattee bara. Hin beeknu. Baddoo filattee. Footoo akkamitti foo godhan burtii. Gattuqaniituma akkana gisee fuula kan kee kana gattuu ite. Effectii si dhufe. Murtii guutuu ta'us haa. Viidiyoo isaa qabsiifatee banatu. Footoodhaan hin amanin dhiirammaa footoo hin amanin. Ati maal akka waa laaluu feeta biyyoo? Anaa fi murtii guutuu wal fakkaanne siif Footoo ta'a. kaameeraa nama dhiquu eegalees kaameeraa nama dhiquu jira footoo laa hin amanu. Ayee footoo Ati ma nama. mucaa kana hin beektu? Bakka aan laal murtii guutuu isaa faranjiiti. Laali kunoo gaabbinaa murtii. Isaan irra diimaa jechuudha. Kana ta'ee diimatti. Kana ana kana ta'ee diimatti. Ammas inni kun diimatti yaaddee namni diimaan immoo. No ammas hatuun irra qabutti. Nama qaqallaa nu bira jiru yaadadha. Uleen deemu ulee akkana qabatee nama firraa sodaachisu ulee qabatee ulee lafa kaayee haa humni ulee galte. Hin kaa'u wanta gurraattiif qabu. Jaarsaa ama 50. Haa zamaanoo waan bilaaliif Waa'ee tuncaa guddaa haasoftan nama qaqallaa yaadadha moggatti. Ee dhugaadha sunillee. Edaa nama asirraa bu'u hin bahin taa'e Bilaal hin bahin hin bahin. Bilaal. Asiin jee hin bahin. Saahiba kiyya mirgana sarbitanii. Laa Yoo hin siif bahin wallaahi taa'e wallaahi taa'e. Biicoo akka ta'e siif naa taa'e. Awwa fidiif yaa wata bilaali. Takka isaa qalloon isa jirti duba. Hin jirtu. Agartee galamsoo fi bookee walitti aantan jettee warruma ganda keessanitti fiddee dhiiste mucaa. Haya mee qoy qalloon laalaan. Duraanuu si. Manillee ijoollee baddee isaati baroon. Bilaal. Hai nu jidduu jirti. Naafi zamaanoo jidduu jirti. Jirta. Jira wallaahi saahiba kiyya jajjabaa. Natti asin dhiibidda naa mucaa ijaarsa namaati. An jaartii qabu. Wallaahi ani hedduu takkaa si fedha bara sumaan laalaa bar ture duraan yaa mucaa kiyya wallaahi. Wallaahi. Isa laalaa guddatti. Isa laalaa guddatti. Zamaanoo gaafa ati diraamaa dalagdu barra Biyya keessa silkii dhiqaa kan badoo fi afni osoo laaluu qaaxiraa bullaan. Yaa zamaanoo gaafa ati ijoollee baran soofarran taa'ee silaalu ture. Diraamaa murtii Hedduu guutuu. ni beeka ni beeka. Hedduu. Xiqqishaa turte. Agarreela. Zammaan maal isa? Ijoollee. Hai murtii guutuun diraamaa zamaanootti ilaalaa guddadhee jaasa. Ee soofarra taa'ee akka gammadaa olaanaa. Inni ijoollee. Akka gammadaa olaanaa. Eh? Maal guddatta murtii guuta? Awwa Ayyee Bilaaliif bansiisaa gaafun. Dhiisi boo zammaanoo. Ani AI dha baay'ee akkanumatti hin gudduma karaa uumame. Ijoollee bitii siin jeer saahiba kiyya. Maaliif beekte osoo addan baafatin Oo tee fuula laaltee wanta kitaaba tokko gubbaa laaltee murteessin. Bani jee. Nama viidiyoo kana dura maa ittiin himin? Taattushaa. Taatu Maqaan Viidiyoo banadhu. Qalloodha obboleessa keenya kanaaf. Ni uqqatti daayit kooti maal? Furtuudha lakki. Furdoodha. Gabbuu maal godhu? Furdoosa. Bakka khayritti khayritti. Khayritti nageetti walitti deebinee. Maal godhu? As gubbarra. Furdoosa. Furdoosa sii miti qoy qalloo shaa barbaade. Qalloo shaa barbaanna. Mucaa haga ishee agartuu ishee. Ammas babbareedu zammaan. Haqa isinitti himte biyyootuni maal goote? Nama haqa isinitti Akka jaallattan. feeti bara. Zammaan babbareedduu gaa. Namni akkana. Lammee durattuu isin beeyna nama dhugaa isinii himuun jaalattan isinii. Hin fadhan dhugaa. Khayritti. Murti guutuu hongis fedhe xabaqaa ta'a gis fedhe hombiratta maal isa biyyaati. No.